jabaa Uumee naman gatu Waaqayyoo. Rakkoon ilaalu Rabbi Dhaabattee yookaan utuu deemtuu dhaquu dhiisuu jechuudha. Tarii yoo namaan akkasii hojjeta hin mari'atamu, dubbiin lubbuun mari'atamu, dhimma isaatu dhimma lubbuuti, dhimma isaatu dhimma fayyinaati, dhimma isaatu dhimma jireenya bara baraati. Gara Yesuusitti deebi'uun maree hin qabu. Gara Yesuusitti deebi'uudhaaf nama haasofsiisuun hin barbaachisu. Sababni isaa badiisa dhufu jalaa of oolchuudha. Amantanii dugda keessan duuba kan deebitan kottaa qalbii keessan jijjiirradhaa. Kanaan dura Gooftaa Yesuusitti kan amantan amma garuu dugda keessan duuba kan deebitan, madrakii Waaqayyoo irraa kan buutan, ulfina Waaqayyoo kan salphiftan, amantanii dugda keessan duubatti kan sokkitan, yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Kottaa qalbii keessan jijjiirradhaa, isiniif haa galatamu. Harka keessan ol kaasaa araara kadhadhaa. Biyyi keenya dheekkamsa barichaa jala akka ooltu, dhaloonni dheekkamsa barichaa jala akka oolu, kottaa gara wangeelaatti deebina. Amantanii Gooftaa Yesuusii fayyisaa lubbuu keessanii gootanii fudhattanii dugda duubatti kan mucucaattan, kadhannaa irraa kan fagaattan, jibba keessa kan jirtan, lola keessa kan jirtan, obboleessa jibbaa, obboleettii jibbaa kan jirtan, kottaa gara isaatti deebi'a. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yesuus Kiristoos karaaf dhugaaf jireenya akka ta'e amanaa fudhadhaa. Isa yoo ta'uudhaa baate karaan dhugaan jireenyi hin argamu. Kanaaf gara isaatti deebi'a. Karichatti dhugichatti deebi'a. Karaan dhugaan jireenyi Yesuus Kiristoosiin malee hin argamu. Kanaaf gara isaa kottaa, gara jireenyichaa kottaa, gara daandichaa kottaa, gara isaa waan hundumaa gochuu danda'u kottaa. Yesuus Kiristoos karaadha. Yesuus Kiristoos dhugaadha. Yesuus Kiristoos jireenya. Of oolchaa, badiisa dhufu jalaa of oolchaa. Ijoollee keessa oolchaa, obboloota keessa oolchaa. Hin qoosinaa, hin qalladinaa. Dubbiin jireenya bara baraa hin qaldamu. Dubbiin jireenya bara baraa hin qalladamu. Dubbiin jireenya bara baraa akka salphaatti hin ilaalamu. Yesuus Kiristoos jireenya. Yesuus Kiristoos dhugaadha. Yesuus Kiristoos jireenya bara baraati. Warra isatti amanan hundumaaf carraan jireenya bara baraa kennameera. Kanaaf kottaa badiisa dhufu jalaa oolaa. Kottaa rakkina jalaa of oolchaa. Mana keessa oolchaa. Araara kadhadhaa, gara Waaqayyootti deebi'aa. Cubbuu jirru keessaa haa deebinu. Qalbii jijjiirran. Akkasumas Gooftaa Yesuus Kiristoositti kan hin deebi'in jirtan, fayyisaa lubbuu keessanii gootanii kan hin fudhanne, karaa dhiiftanii maaliif jirtu? Gara badiisaarra maal naannoftu? Biyyi lafaa wal nama caalchisa. Beektu, tokko qaba, tokko hin qabu, tokko nyaatee bula, tokko gabuu bula. Garuu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas miti. Wal caalmaan mana isaa keessatti hin argamu. Yesuus Kiristoos warra isa jaallatan hundumaaf carraa jireenya bara baraa kenneera. Carraa jireenya bara baraa kana immoo akka salphaatti ilaaluu hin qabnu. Carraan jireenya bara baraa kun nama hundumaaf eeyyamame, nama hundumaaf kenname. Kanaaf gara isaatti deebi'a. Yesuus Kiristoositti deebi'a. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Warra isatti amananiif carraan jireenya bara baraa kennameera. Kanaaf obboleessa koo, obboleettii koo, galeen mari'adhan jedhiin, dhimma lubbuutu hin mari'atamu. Obboleessa koo, bakka itti ilaalan jedhiin, Yesuus tarii kana booddee dhufuu danda'a. Bakkeetti akka nafne, bineensa akkas hin nyaanne, abiddichaan akka waadamne, qalbii jijjiirrannu, yaada garaa keenyaa haa geeddarannu. Yerootti fudhachuun nu barbaachisu. Yesuus Kiristoositti adeeminu. Yesuus Kiristoositti adeeminu. Isa waan hundumaa gochuu danda'utti adeeminu. Gara dhugichaatti adeeminu. Gara Kiristoositti adeeminu. Jireenyi bara baraa isaan malee hin jiru. Jireenyi bara baraa isaan malee hin jiru. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Yesuus Kiristoos abdii dhalootaati. Kanaaf gara isaatti deebi'a. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoositti kan deebi'an hundumaaf carraan qalbii jijjiirrannaa kennameera. Carraa qalbii jijjiirrannaa kanatti fayyadamaa. Du'a jalaa of oolchaa. Badiisa jalaa of oolchaa. Salphina jalaa of oolchaa. Yesuus Kiristoos warra isatti amanan hundumaaf karaadha. Warra isatti amanan hundumaaf dhugaadha. Warra isatti amanan hundumaaf jireenya. Kanaaf gara isaatti deebi'aa. Yaada garaa keessan geeddaradhaa. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Yesuus Kiristoositti deebi'aa. Maal taana? Akkam taana? Ijoo ummatu kee Gooftaan irra dhufee maal goona? Haalli keenya, jireenyi keenya qophaa'aadha. Jaallachaa jirra. Gara Waaqayyootti deebineerra. Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keenyaa goonee fudhanneerra. Qalbii jijjiirranneerra. Yoo akkas gooneerra ta'e dhugumayyuu firdicha jala hin jirru. Garuu akkas hin goone taanaan firdii jala jirra. Of haa oolchinu. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Dhugaadhaaf dhugaa ba'uuf kan dhufees jedha. Nus dhugaadhaaf dhugaa ba'uudhaaf waamamne. Addana dhaabannee kan wajjin, addana dhaabannee kan iyyinu, addana dhaabannee kan dubbannu koo nuun akka ati fayyituuf, du'a bara baraa jala akka ati ooltuuf, badiisa bara baraa jala akka ati ooltuuf malee waan biraan miti. Kottaa, yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Yesuus Kiristoositti deebi'aa. Yesuus warra isatti deebi'e itti deebi'a. Qalbii keessa jijjiirradhaa. Dheekkamsa dhufu jalaa of oolchaa. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Dhagaa dhaggeeffadhaa. Dhagaa dhaggeeffadhaa. Du'a jala kan jirtan, karaa kan barbaaddan, dhukkuba adda addaan rakkachaa kan jirtan, fayyisaan Yesuus Kiristoos malee hin jiru. Waan adda addaa keessa galtanii kan jirtan, isinirraa addaan ba'a. Manni keessan, jireenyi keessan nagaan qabu miti. Maaliif nagaa dhabameettu? Kiristoos nagaa ta'etu hin jiru. Ol gashaa Yesuusin. Yesuusin ol gashaa mana keessanitti. Nagaan Yesuus, karaan Yesuus, dhugaan Yesuus, jireenyi Yesuus warra isatti amanan hundumaaf carraan jireenya bara baraa kennameera. Gara isaatti deebi'a. Gara karichaatti, gara dhugichaatti, gara jireenyichaatti deebi'a. Isaaf hojjedhaa. Isaaf gara isaatti deebi'a. Lubbuu keessan badiisa dhufu jalaa oolchaa. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Daandii jireenyaa isa ta'e, daandii dhugaa isa ta'e, Yesuus Kiristoositti deebi'a. Abdii jireenya bara baraa isa ta'e, Yesuus Kiristoositti deebi'a. Yeroon isaa har'a, guyyaan isaa har'a. Of hin Garraa gadi bu'ee foon namaa uffate, dhiiga namaas fudhatee biyya lafaarra dhufe, lubbuu isaa dabarsee sii laate, aangoo du'aa butuchee cabsee gara waaqaatti ol ba'e. Gara isaatti deebi'a. Yesuus Kiristoos karaaf dhugaaf jireenya akka ta'e amanaa. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Hin tuffatinaa. Yesuus Kiristoositti amanaa. Yesuus Kiristoos dhagaadha. Yesuus Kiristoos dhugaadha. Yesuus Kiristoos jireenya. Abdii jireenyaa isa ta'e Yesuus Kiristoositti amanaa. Gara isaatti deebi'a. Gara isaatti deebi'a. Qalbii keessan jijjiirradhaa. Guyyaan isaa har'a. Yeroon isaa har'a. Tarii daqiiqaa isaatii gara mana duwwaa si bira turuu dandeenya addana. Yeroo kana booddee garuu barbaaddanii argachuu dhabuu dandeessu. Tarii waamichi Waaqayyoo immoo dhufuu danda'a. Kottaa, qalbii jijjiirradhaa. Madaan kee kan kooti, mucaa koo, ani siifan guuta dhumaa kee. Humna si caale nan caalu, jabaadhu, sin baasa gumaa kee. Salphaa si danqee itti boochu dhufee matu saaka cufaa kee. Nama kanaaf, qilleensa kanaaf, nama kanaaf ergitee si haa galatu. Yeroo ammaa kana gooftaa si kadhanna. Biyyi lafaa kun cubbuun guutee jira. Sammuun namaa jigeera. Namni qajeelummaa caalaa jallina, jaalala caalaa jibba, dhugaa caalaa saba, dukkana caalaa ifa, caalaa dukkana irra filate. Yeroo hamaa, yeroo sabi saba irratti, namni nama irratti ka'e, yeroo wal fixa, yeroo wal ajjeesan, yeroo dhukkubni biyya lafaa dararu, yeroo haalli jireenyaa dararu keessa jirra. Kanaaf harka keenya bal'ifnee araara si kadhanna. Biyya kanaaf, lafa kanaaf, saba kanaaf, nama kanaaf araara ta'u. Ameen. Nama keenyaaf araara ta'u. Ameen. Warra amane, warra namanneef araara ta'u. Ameen. Beekaa wallaalaa, guddaa xinnaaf araara ta'u. Ameen. Warra biyya geggeessuuf araara ta'u. Ameen. Uummataaf araara ta'u. Ameen. Barattootaaf araara ta'u. Ameen. Daldaltootaaf araara ta'u. Ameen. Qote bultootaaf araara ta'u. Ameen. Kutaa hawaasaa hundumaaf araara ta'u. Ameen. Qilleensa kanaaf araara ta'u. Lafarra jiraannuuf araara ta'u. Ameen. Biyya Itoophiyaaf araara ta'u. Ardii Afriikaaf araara ta'u. Addunyaa kana guutuuf araara ta'u. Araara ta'u. Waaqa keenya, biyya keenya, saba keenyatti araarame. Ija araaraan nu ilaali. Guyyaa dhuftu mootummaa keetti nu yaadadhu. Yeroo ammaa kana immoo hojiin seexanaa diiguuf ilmi Waaqayyo mul'ata dhabe barreeffameera. Hin diinna hojiin seexanaa, hojii saaxinaa'el, hojii xibaartotaa, hojii dagaamii, hojii madatanyaa, bineensaan kan hojjetan, qorichaan kan hojjetan, digimtiin kan hojjetan, falfalaan kan hojjetan, suura irratti kan hojjetan, dabtara irratti kan hojjetan, halkanii guyyaa waa'ee namaa irratti kan hojjetan, diina ilmoo namaa, diina waan dhugaa, diina waan qulqullaa hundumaa, hafuurri liminaatotaa maqaa Yesuusin kan rukutamanata. Qilleensa kanarraa kan rukutamanata. Ibiddi isaan nyaatu samii gubbaadhaatti kan ramadamaatu. Haala barratti yaala gitti wigala bagana waturoo bilaabiyaadhiya. Maqaa Yesuusin kan rukutamanata. Maqaa Yesuusin kan rukutamanata. Nagaa biyya keenyarraa kan ari'atu haa rukutamu. Dhukkuba kan facaasu haa rukutamu. Sammuu namaa jallinatti kan qabu haa rukutamu. Maqaa Yesuusin haa waraanamu. Maqaa Yesuusin haa dhaamu. Saba sabarratti kan kaasu, biyya kan goolu, dhukkuba daddarbaa kan facaasu, namni dhugaa wangeelaa kan fudhanneef, sammuu namaa kan dawweessu, bineensaan kan hojjetani, fagootti dhiyootti kan xibaarani, galmi xibaartota hundumtuu abidda kan rukutame haa ta'u. Ameen. Billaa argaatti argina kan rukutame haa ta'u. Hojiin hafuura baraarumaa, hojiin bineensichaa kan diigame haa ta'u. Qalma Waaqayyoo Yesuusin kan diigame haa ta'u. Rabbiin saba keenya haa banamu. Dhugaan wangeelaa akka ifuuf gargaare. Lapheen namoota kana maqaa Yesuusin bilisa haa ba'u. Maqaa Yesuus gooftaa nama Naazreetiin laphee dhaloota kanaaf hiikamsa ta'u. Suusii adda addaan kan qabaman, araada adda addaan kan qabaman, qabeenya isaanii kan fixaa jiran, yeroo isaanii fixaa kan jiran, humna dargaggummaa isaanii balleessaa kan jiran, wangeelli irra lallabame maqaa Yesuusin seenaa dhaloota kanaaf jechuudha. Na Waaqayyoon seenaan isaanii haa jijjiiramu. Suusiin ba'aatti ta'e irraa haa kufu. Dhukkubni ba'aatti ta'e irraa haa kufu. Suusiin irraa haa rukutamu. Maqaa dhaabaa amantaan kan saba kanaan taphatu maqaa gooftaan irraa kan waraaname haa ta'u. Gara dhugaa beekuu haa dhufanii. Ifti Waaqayyoo laphee isaanii keessatti haa ifu. Sammuun dhalootaa haa fayyu. Qalbiin dhalootaa haa fayyu. Lafa kanaaf nagaan haa ta'u. Biyya keenyaaf nagaan haa ta'u. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Yesuus Kiristoos malee hin jiru waan ta'eef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 23 namni anatti amanu yoo du'e iyyuu hin jiraatedha. Hundumaa dabarsee harka ilma isaa Yesuus Kiristoositti kenneera jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 26 akka jedha. Egaa jedha. Abbaan ilma isaatti dabarsee waan hundumaa waan kenneef namni ilmichatti amanu jireenya bara baraa qabaa jedha. Namni ilmichatti hin amanne garuutti faradama jedha. Macaafa Isaayyaas raajichaa 42 lakkoofsa 8 ani Waaqayyoodha maqaan koos isuma kanedha. Isa maqaa isaan dhaadatu maqaan isaa dhukkuba irratti rakkina irratti gooftaa ta'e Yesuus Kiristoosiin dubbachuun dirqama. Waa'ee isaa dubbachuun dugda duuba nun deebisu. Waa'ee kanaa immoo irraa nu gargaaraa dubbadhaa. Warri keessa warri dhaabattan dubbadhaa. Namni lubbuu qabu haa dubbatu. Yesuus dhugaa akka ta'e Yesuus karaa akka ta'e badiisa jalaa of haa oolchinu. Dhimma isaa dhimma lubbuuti. Dhimma isaatu dhimma lubbuuti. Haasaa isaa haasaa lubbuuti. Waa'ee isaatu waa'ee lubbuuti. Waa'ee Yesuus qalbii miti. Namni maal naa jedhaan jedhin gooftaatti deebi'u. Namni maal naa jedhan jedhin kottaa qalbii jijjiirradhaa. Namni maal naa jedhaan jedhinaa kottaatti gooftaatti amanaa. Namni maal naa jedhan jedhinaa maaltu beeku. Namni beeku kan amane hundinuu jireenya bara baraa qaba waan ta'eef. Kanaaf yeroon kun yeroo Waaqayyootti si eeguudha. Dubbatamaa jira. Kan sitti dubbachaa jiru Waaqayyo isa si jaallatudha. Goofticha isa siif jedhee qaraaniyo fannoo irratti du'e sitti dubbata malee ana miti. Ani maalan godha? Ani waan adaraa natti kenname lafirra dabarsa. Badiisa biyyichatti dhufaa jiru, rakkina biyyichatti dhufaa jiru, haala biyyichatti dhufaa jiru jalaa ooluudhaafan sitti hima malee obboleessa koo waan ani si jaalladhuuf, obboleettii koo waan ani si jaalladhuuf sitti dubbachaa kan jiru garuu ana osoo hin taane ilma Waaqayyooti, hafuura Waaqayyooti. Kanaaf kottaa ilma Waaqayyootti, hafuura Waaqayyootti deebinee lubbuu keenya badiisa dhufu jalaa oolchina. Har'a qoosuu dandeenya. Har'a akkaataa baay'eedhaan ta'uu dandeenya. Akka jedhu guyyoota gara dhumaatti mootummaan mootummaa irratti, sabni saba irratti, biyyi biyya irratti, haati intala irratti, abbaan ilma irratti ka'aa jedha. Milikkitoonni kun hundinuu ta'aniiru. Waan hundumtuu ta'eera. Abbaan ilma irratti ka'eera. Haati intala irratti kaateetti. Ilma haadha ajjeeseera. Rakkinni gurguddaan biyya keenyatti dhufeera. Gogiin dhufeera. Abaarsi garaa garaa dhufeera. Yeroon kun yeroo qalbii jijjiirrannaati. Yeroo gara Waaqayyootti deebi'uuti. Furmaanni kanaa Yesuus Kiristoos malee hin jiru. Furmaanni kanaa ilma Waaqayyoo malee hin jiru. Yoo furmaanni kanaa gara Haa ta'u. Harka kee jireenya keenya irra dhufeef si haa galatu. Dubbii kee guyyaa har'aa nutti dubbatameef si haa galatu. Sagalee kee lafa kanaaf roobsiteef si haa galatu. Amma immoo biyya keenyaaf si kadhannaa biyya keenyaaf araarra haa ta'u. Saba keenyaaf araarra haa ta'u. Dachee keenyaaf araarra haa ta'u. Abbootaaf harmootaaf araarra haa ta'u. Ola deemtotaaf araarra haa ta'u. Dargaggootaaf araarra haa ta'u. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin araarra haa ta'u. Biyya keenya Oromiyaaf araarra haa ta'u. Itoophiyaaf araarra haa ta'u. Afrikaaf araarra haa ta'u. Araarri lafa keenyaaf haa ta'u. Araarri harmoota keenyaaf haa ta'u. Araarri ola deemaa keenyaaf haa ta'u. Dachee keenyaaf araarra haa ta'u. Dhaloota keenyaaf araarra haa ta'u. Araara kee gooftaa nuuf araarami. Balleessinee irraa nuuf araarami. Dogoggorree irraa nuuf araarami. Karaa irraa kaannee irraa nuuf araarami. Dhugaa beekuu wallaallee irraa nuuf araarami. Humni araaraa gara lafa kanaa dhufu. Ayyaanni araaraa gara lafa kanaa dhufu. Nama qalbii jijjiirrate hundumaaf araarri kee haa deebi'u. Badiisa dhufu jalaa nu oolchi. Badiisa dhufu jalaa saba keenya oolchi. Badiisa dhufu jalaa ola deemaa keenya oolchi. Badiisa dhufu jalaa dargaggoota keenya oolchi. Badiisa dhufu jalaa yaa Waaqayyo abboota keenya oolchi. Qonnaan bultoota oolchi. Daldaaltota oolchi. Tajaajiltoota oolchi. Abboota amantii oolchi. Bulchitoota biyyaa oolchi. Aangawoota mootummaa oolchi. Badiisa dhufu jalaa nu oolchi. Dhukkuba dhufu jalaa nu oolchi. Rakkina karaa kee dhufu jalaa nu oolchi. Dheekkamsa karaa kee dhufu jalaa nu oolchi. Araarami biyya keenyaaf. Araarami saba keenyaaf. Araarami ola deemaa keenyaaf. Araarami dachee keenyaaf. Araara olicha Waaqayyoo. Araara. Haa dhaalu. Lapheen dhaloota haa booji'amani. Gara dhugaa beekuutti dhufani. Du'i isaan irraa haa cabu. Hidhamanii kan jiran gadi haa dhiifamani. Biyya kana keessaa eebbi hidhame gadi haa dhiifamu. Eebbi hidhame gadi haa dhiifamu. Abaartonni kakulmaan dibataa haa waraanamani. Noonni xibaaraa haa waraanamani. Nagaana ta'u biyya keenyaaf. Nagaana ta'u saba keenyaaf. Nagaana ta'u wala deemaa keenyaaf. Nagaana ta'u amantoota keenyaaf. Nagaana ta'u saba keenyaaf. Nagaana ta'u dachee keenyaaf. Nagaa hawwinaa nagaana ta'u. Jibba nu gidduudhaa balleessi. Jibba nu gidduudhaa balleessi. Hafuura jibbaa waraane. Wal jibbuun haa rukutamu. Jaalalli nu gidduutti dhangala'u. Ola deemaa keenyaaf araara buusi. Ergamaan araaraa biyya kanatti ergamu. Ergamaa araaraa. Ergamaa araaraa. Ergamaan araaraa. Ergamaan araaraa. Ergamaan araaraa. Ergamaan araaraa. Ergamaan araaraa. Waaqarraa gara dachee kanaa dhufu. Araarri kee lafa kanarraa haa buufatu. Har'as boris bara baraanis wangeelli lallabamu. Kan dhukkubsatan haa fayyan. Kan dhukkubsatan haa fayyan. Kan rakkatan haa fayyan. Kottaa namoonni dhukkubachaa jirtan rakkachaa kan jirtan kottaa fayyaa. Maqaan gooftaa Yesuusiin haa fayyan. Badiisa jalaa haa oolan. Rakkina jalaa haa oolan. Du'a jalaa haa oolan. Lubbuun dhalootaa badiisa jalaa haa oolu. Biyya keenyaaf araara kee fidi. Saba keenyaaf araara kee fidi. Wallaalaa keenyaaf araara kee fidi. Du'i biyya keenyarraa haa ka'u. Badiisi biyya keenyarraa haa ka'u. Dubartiin garaatti baattu hin du'in. Wallaalaan hin du'in. Ola deemaan hin du'in. Abboonni hin du'in. Daa'imni maatiin hin du'in. Dachee keenyaaf araar. Dachee keenyaaf araar. Ashawaa meediyaaf araar. Buraayyuuf araar. Biyya keenyaaf araar. Oromiyaaf araar. Afrikaaf araar. Itoophiyaaf araar. Ulaan araaraa haa banamu. Ulaan araaraa haa banamu. Biyya keenyaaf ulaa araaraa. Ulaa araaraa. Saba keenyaaf ulaa araaraa. Dhalootaaf ulaa araaraa. Owwaara lafa keenyaaf ulaa araaraa. Ganni yeroo isaa eeggatu. Ganni yeroo isaa eeggatu. Qilleensi nutti hin jijjiiramin. Gogiin nu rukutin. Abaarsi nu rukutin. Maaloo gooftaa nutti hin gaddin. Garaan kee nutti hin gaddin. Dheekkamsa dhufu jalaa nu oolchi. Badiisa dhufu jalaa nu oolchi. Adaraa gooftaa fuula araara kee gara keenyatti deebisi. Wallaalaadhaa saba keenya eebi yaadadhu. Wallaalaadhaa dargaggoota keenya yaadadhu. Gaa'illi diigamu biyya keenya irraa hin diigamin. Manni diigamu hin diigamin. Yaa Waaqayyo gooftaa macaa ulfinni kee biyya irratti haa mul'atu. Waldoota kiristaanaaf harka kee ol kaasi. Dhalootaaf harka kee ol kaasi. Amantootaaf harka kee ol kaasi. Ulfinni kee gara biyya kanaa dhufu. Ayyaanni kee gara biyya kanaa dhufu. Ergaan kee gara biyya kanaa dhufu. Ergamoonni kee biyya kanarraa haa socho'an. Ergamoota araaraa nuu ramadi. Dhukkuba biyya keenyarraa kaasi. Kaansarii kaasi. HIV kaasi. Dhukkuba adeemaa kaasi. Nama kan ajjeesu kaasi. Nama kan balleessu kaasi. Dhaloota kanaaf araara kee fidi. Waan godhan hin beekan itti araarami. Ulfinni kee nutti haa deebi'u. Qilleensi keenya nagaatti haa geeddaramu. Qilleensi keenya nagaatti haa geeddaramu. Biyyi keenya nagaatti haa geeddaramu. Ulfinni kee nurratti haa mul'atu. Haboo mucummaa isaatiin ulaatte Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Ameen. Hiikamsi furmaanitti eenyu? Harka ilma isaa Yesuus gubbaa jira. Nama waaqirra miti. Mootummaan Waaqayyoo irra nu gidduu jira. Mootummaan Waaqayyoo irra nu gidduu jira. Mootummaan Waaqayyoo irra nu gidduu jira. Gara mootummaa Waaqayyoo irratti deebi'a. Innis Kiristoosidha. Innis Yesuusidha. Ilma Waaqayyoo sadii eegee Waaqayyo. Hin deebite yoo ta'e garuu gara isaatti hin dhufte yoo ta'e garuu gara isaatti hin maxxante yoo ta'e garuu Waaqayyo hin eegama. Eeggamuun isaa dirqama. Lafa kanatti hin eegama. Biyya kanatti hin eegama. Saba kanatti hin eegama. Dhaloota kanatti hin eegama. Lafa kanatti hin eegama Waaqayyoon. Eeggamsaan dhufaa jira Waaqayyoon. Eeggamsicha ooluu kan barbaadu garuu Waaqayyoon fayyisa. Furuun barbaada. Hiikuun barbaada. Warra nageenya garuu Waaqayyotti faraduun jedha. Billaadhaan itti farada. Billaadhaan farada. Yaa obboloota ko addana dhaabannee gaafa dubbannu waan nu kaffalamu yookaan immoo waa waa argannu sunitti fakkaachuu danda'a. Garuu akkas miti. Dhugaan isaa Waaqayyo abbaan tokkicha mucaa isaa dabarsee waan nuu kenneef Waaqayyo abbaan tokkicha mucaa isaa dabarsee waan nuu kenneef immoo ofii keenya isiniif laanne. Aduu keessa, owwaara keessa kan hiriyaa naannofneef lubbuun keessan badiisa bara baraa jala akka ba'u qofaaf waan argannu hin qabnu. Waan nuu kaffalamu hin jiru. Waan tokko waan fudhannu hin qabnu. Kan hin argannu waaqarra. Jireenya bara baraati. Namni garaa isaatti yoo amane afaan isaatiin yoo beeksise hin fayyaa jedha dubbii Waaqayyoo. Kana amanneetu afaan keenyaan isinitti dhugaa baana. Dhaga'anii warra fudhannetti garuu hin faradama. Warra garuu dhaga'anii itti amanan jireenya bara baraa qabu. Dhugaa ba'uun dirqama. Dhugaa ba'uudhaaf dhalanne. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka jedhe dhugaadhaaf dhugaa ba'uuf kan dhufe jedhe. Kanaaf dhugaadhaaf dhugaa ba'uudhaaf dhufne. Yaada garaa keenyaa geeddarannee isa dhugaa Yesuus Kiristoositti amanuun barbaachisaadha. Yaadi garaa keenyaa yoo geeddaran Waaqayyo araara nuuf fida. Gooftaa Yesuusitti amantanii dhibba dhiiba kan deemtan. Karaan duras Gooftaa Yesuusin fayyisaa lubbuu keessanii mootanii kan fudhan lubbuu keessanitti qabaminaa. Yesuus Kiristoos hin dheekkama. Dheekkamsa Yesuus jala namni danda'e hin ta'u. Guyyaa sanumaatti lubbu qabeessi hundinuu firdii fudhachuudhaaf fuula Hoolichaa, fuula Yesuus Kiristoos, fuula Iisaa fuulduratti argamuudhaaf akka jiru hundumtuu. Telefoonii keetiin narraa fudhatan ba'a. Iisaa akka manuutu ulfaata. Ati narraa Iisaa fuutee akka manuu sitti hin ulfaatu. Dhimma lubbuu hin mariisisan. Haadha abbaan mariisisan. Iskiriptoo yommuu fuute. Obboleettiin mariisisan. Sababni isaa dhimmi lubbuu Dhugaa dhimma lubbuu waan ta'eef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 23 irraa akkas jedha. Namni Yesuus Kiristoositti dhufu amanuu yoo du'e jireenya qaba jedha. Du'a booddee gara jireenyaatti deebi'a jedha. Jireenya immoo namni hin jibbu. Lafarrattis gubattee waaqarrattis gubachuun sirraa eegama. Kottu dhimma lubbuu hin mariisisiniin. Namni maal jedhaan jedhiin kottu gooftaatti deebi'u. Harka kee ol qabi Gooftaa Yesuusii fayyisaa lubbuu kee godhi fudhadhu. Yoo isaatti yoo deebite, isatti yoo amante, inni jireenya bara baraa sii kenna. Yesuus Kiristoos Waaqa jireenyaa. Yesuus Kiristoos Waaqa dhugaa. Yesuus Kiristoos Waaqa araaraa. Waaqayyo Abbaan ilma isaatti dabarsee waan hundumaa kennee jedha. Ilma isaatti dabarsee waan hundumaa kennee, namni ilma isaatti amanu jireenya bara baraa qaba. Namni ilma isaatti amanne garuu tokkicha ilma Waaqayyootti amanuu waan dideef jireenya bara baraa qaba. Akkasuma fudhattaa jira. Jireenya bara baraa qabu jedha. Kanaaf yoo obbolaa ta'e ilma Waaqayyootti amannee jireenya bara baraa argachuu dirqama qabna. Kanaaf addana dhaabannee kan wajjin aduu kana keessa kan dhaabbannu, addana dhaabbannee kan waan garaa garaa jennu hojii waan hin qabneef miti, yookaan waan nu kaffalamuuf miti, kaffaltii argannee miti, nu kennamee miti, lubbuu kee du'a oolchuu barbaanneetu. Waaqarraa qabna, Yerusaalemii qabna, mana galgalaarraa qabna. Guyyaa sanumaa yeroo jalloonni abidda boba'u keessaa wawwaatan mirga Hoolichaa taa'uuf jirra. Haleluuyaa! Mirga Hoolichaa teenya, mirga Hoolichaa teenya, mirga Hoolichaa dhaabannee dubbanna. Kan nu falmu abbaa biraa qabna. Abbaa biraa qabna. Innis maqaan isaa Yesuus Kiristoos jedhama. Yesuus Kiristoos kanatti warra amanan Yerusaalem isa biyya bantii Waaqa sana keessaa qooda qabu. Qooda qabu. Yerusaalem isa biyya bantii Waaqa sana keessaa qooda qabu. Kanaaf namni kamillee biyya Waaqaa sana qooda argachuudhaaf, Yerusaalem keessaa qooda fudhachuudhaaf ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoositti amanuuf dirqama. Kanaaf yaada garaa keessanii geeddaradhaa, gara Waaqayyootti deebi'aa, fayyisaa biyya lafaa isa ta'e Yesuus Kiristoosii fayyisaa lubbuu keessanii godhaa fudhadhaa. Yesuus karaadha, Yesuus dhugaadha, Yesuus jireenya, Yesuus warra gara isaatti deebi'an gara isaaniitti hin deebi'a. Qalbii keessan jijjiirradhaa, araara gaafadhaa. Inni waan namaa godhu lammaffaa deebi'ee waan namaa godhin fuula isaa gara Waaqayyootti adeemfatu. Yesuus Kiristoositti amanu. Yesuus Kiristoos karaadha, Yesuus Kiristoos dhugaadha, Yesuus Kiristoos jireenya. Yesuus Kiristoos warra gara isaatti deebi'aniif gara isaaniitti hin deebi'a. Amantanis dugda keessan duuba kan deebitan, kanaan duras Gooftaa Yesuusitti kan hin amanne gara Waaqayyootti deebi'a. Yesuus Kiristoos irratti qalbii jijjiirradhaa. Yesuus dhufuu ga'eera. Dheekkamsa dhufu jalaa of oolchaa. Dheekkamsa dhufu jalaa of oolchaa. Deebi'uu yoo barbaaddan gara kootti deebi'a. Yaa mana Israa'el, bachii qotaa sanyiitti facaasaa malee qoraattiitti sanyii facaasinaa jedha dubbii Waaqayyoo. Kanaaf qoraattiin biyya lafaati. Cubbuun isaa qoraattiidha. Haalli isaa qoraattiidha. Sanyichi dubbii Waaqayyooti. Kottaa dubbii Waaqayyoo kana isa dhugaa kana of keessatti biqilchinu, of keessatti fudhannu, hundeetta goonu, iddoo laannuu fi badiisa jala oollu. Obboleettii koo, du'a kee kiyaamaa argadha. Badiisa kee kiyaamaa argadha. Gara isaatti deemi. Waan barbaade ta'uu gara isaatti deemi. Ani har'a guyyaa kana akkasitti himuuf Waaqayyo anaanis guyyaa kana sii kenneera. Ofitti hin qoosin, ofitti hin qalladin. Yeroon kun yeroo addaati. Guyyaan kun guyyaa addaati. Waaqayyo har'a wayii faddaratti akkatti kana dhageessisu godhe akkasitti hin faradamneef gara Gooftaatti deebi'a. Gara isaatti deebi'a. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Yesuus jireenya. Yesuus Kiristoos dhugaadha. Ameen. Beektu malee harki koo guddaanis si wajjin jira.